Miseensonni mana maree magaalaa Adaamaa gabaasa raawwii hojii magaalichaa yaa'eef dhiyaate irratti marii gaggeessan yaada kaasan keessaa hojii misooma koriidariitiin wal qabatee hadda ciccitiinsa ujummoo bishaaniitiin rakkooleen bishaanii mul'achuu seektaraalee 36 jiran keessatti hojiin haala walqixxaan raawwatamuu dhabuu kaasan. Walitti seektarri sun qindoomee otoo hojjate ifaa bishaan warri daandii hojjetu kun walitti qindoomanii yoo hojjetan ummata keenya sirriitti kana caalaa gammachiisuu dandeenya ka jedhu qaba. Karaa biraatiin immoo seektara 32 bulchiinsa magaalaa Adaamaa kana keessa jiru seektara tajaajilaati. Seektarri tajaajilaa kun humna namaa hanqina baay'ee qaba. Humna namaa hanqina qabuun saniin hojiin inni hojjetame amma nutti gabaafame kun wanta gaarii fi wanta guddaa ta'a. Hanqinni namaa kun otoo hir'ate garam geenna caalaa kana caalaa hojjetu akka dandeenyu kan nutti mul'asee jira. Gabaasni baatii ja'a darbee haalli itti dhiyaate gaarii ta'us konkolaataa uummataa magaalaa Adaamaa Habbummaan Adaamaan Investimentii Gurupii qabatee tajaajilaaf oolchaa jira. Kanneen kanaan dura turan eessa dhaqanii faallama sagaleetiin wal qabatee hordoffii fi to'annoon laafaa waan ta'eef xiyyeeffannoon itti kennamuu akka qabus gaafatan. Baasiiwwan magaalaa Adaamaa waliin wal qabatee amma dhaabbanni AIG rakkoo uummataa hiikuudhaaf baasiiwwan bitee qopheessee kanaan sirnaan tajaajila kennaa jira. Haa ta'uti kan kanaan dura baasiiwwan magaalaa manni qopheessaa bitee jiru eessa galan? Dhimmi kun deebii waan argachuu qabu waan jedhu. Dabalataanis gara fuulduraa wantoota xiyyeeffannoon isaan barbaachisu gama inshuraansii fayyaa hawaasaa waajjira mana qopheessatiin qulqullina ilaalchisee waldaalee hojjettoota mootummaa hoggaa dheeraaf gurmaa'uun osoo lafti hin kennaminiif afaan kenna tajaajilaa guyyoota sadeenii akkasumas immoo shinshaanoo lafaarratti kan xiyyeeffannoo barbaadu jechuun gaafatan. Keessattuu inshuraansii fayyaa akka magaalaa kanaatitti hojjetamu waliin wal qabatee hojii guddaan hojjetamee jira. Haa ta'uuti ammas naannoo sanitti raabsaa qorichaa waliin wal qabatee kenni tajaajila naannoo sanitti buufataalee fayyaatii fi hospitaalota adda addaatitti hawaasni dhaqee yoo tajaajilamu ammas hanqinoonni adda addaa kan jiran ta'uusaa kaasaa turanii jechuudha. Qulqullina waliinis wal qabatee hojiin magaalaa kana keessatti hojjetame hojii fakkeenya ta'u baay'een kan jiru ta'uusaati jechuudha. Haa ta'uuti naannoo kanattis odoo laallamee fi kan bal'inaanis uummata keessaa ka'aa ture bo'oowwan lolaa dhidhiphaa ta'an akka babal'atanii fi naannoo sanitti bal'inaan magariisummaanis akka hojjetamu ta'aa turee jira. Waldaalee hojjetaa mootummaa ijaarramanii hanga 2019 deebii hamma ammaatitti hin arganne baay'ee hadheeffatanii kaasaa turan waan ta'eef rakkoon naannoo kana jiru maalinni odoo ibsitti kenname. Gandi torbaaniin yoo xiqqaate torbaaniin guyyaa tokko godhatee naannoo ofii qulqulleessuu qaba. Inni kun maa dadhabame? Maaliif kallattiin kun kaayamuu dadhabame? Isa kana cimsee akka nuuf kaayamee torbaaniin namni gadi bahee fuuldura ofii qulqulleessuu akka qabu. Gaafii koreen dhaabbii fi miseensonni maree gaafataniif itti gaafatamtoonni seektaraalee yoo deebisan. Baasiiwwan mana qopheessarra turan akka tajaajila kenneetti kan keessuuni tajaajila kennaa jiru. Baasiiwwan 7 jalqaba hojii ittiin jalqabe jechuudha dhaabbanni keenya. Baasiiwwan sun amma halluu isaanii gara baasiiwwan haaraa kanatti waan jijjiirameef malee tajaajila kennaa jiru jechuudha. Baasii 7 baasiin haaraa 9 waliigala baasiiwwan 16 kallattii duratti ka'aa ture saniin tajaajila kennaa jiru. Kanaaf xiqqoo walleen itti fakkaata halluu waan jijjiirreefi darbee rakkoon teknikaa mudata baasiiwwan turan kana isas garaajiin mana qopheessarraa gara dhaabbataatti darbee jira. Isatti tajaajila dafanii sarvisii akka argatan gochaa tajaajila argachaa jiru. Kun akka waliigalaatti yoo qabatame bareeda. Baadhimmaa keessummeessuun ifachuun daddarbuun kun akkuma mana keessaa ka'e nu biraas xiinxallii kana qabna waan ta'eef kana waliin taane xiinxallii kana qaama ilaallatu wajjiniin laallee sirreeffamatti kennaa yoo deemne
gaarii ta'a kan ijoo kaasuu barbaadeetiin ulfaadha. Tiyaanaa kantiibaaf qindeessaan damee kilaastara tajaajilaa magaalaa Adaamaa obbo Nigaatuu mootummaa deebii yoo laataan inshuraansii fayyaa hawaasaatiin hanqinni jiraatus hojii baroota darbeetiin wal bira qabamee hoggaa laallamu gaarii ta'uu dhimma qulqullina magaalaa ilaalchisee magaalli mana qopheessaa qofaan galma ga'uu hin jiru waan ta'eef hawaasni abbaa dhimmaa ta'uun itti gaafatamummaa fudhachuu qaba jechuun ibsan. Magaalli bulchiinsa magaalaatti qulqulloofte magaalli bulchiinsa magaalaa qofaan qulqulloofte addunyaa kanarra hin jiru. Kan qulqullaa'uu dandeechu hawaasa ishiitiin hojimaata ishiitiin. Dabalataanis manneen jireenyaa irratti gaafii mana keessaa ka'eef waldaalee hedduudhaaf lafa kennuuf qophii xumurre jechuun ibsan. Dhimma mana jireenyaa wajjin wal qabatu akka magaalaatti gaafii baroota hedduu gangalachaatii dhufeera. Waldaan gurmaa'ee jiru naannoo nama miseensa 14,000 oliiti. Barootan darban keessatti. Wanni irraa deebi'eeru lakkoofsa muraasa. Bara kana keessatti kabajamoon kantiibaanis moodaalitii garaagaraa baasuudhaan hoggansaan mari'annee hojiileen gurguddaatti deemaa jira jechuudha. Moodaalitii 4 tokko qabanne. Tokko jimaataan lafa mana jireenyaa waldaaleedhaaf dhiyeessu akkaataa jumaatattiin adda baheera waan ta'eef isa kana yeroo kaluu keessatti kennine yoo xiqqaate waldaa 125 ol miseensa 3,000 ta'u kanaaf lafa mana jireenyaa kan kenninu ta'uusaa qophiin kun gara xumuraarra kan jiraatu ta'uusaa sirriitti wanuu qabame gaariidha.